jalqabaalaatti ergiti mucichaa akka hirreemni qabu godhe achumarraan jawwicha ergineetiin gurra nyaachisna amma allaatticha ergi dhaqii deemiti mucicha ragaa didduu irriibaa irra buusitee akka rafu godhu ariifadhu. nyaata habatu jawwee tokko fudhadhuutii adeemu. Eeshuma. Been asumarraan gadi seenitti lafa jala deemetti mucicha mormarraa kutiitti nyaadhuutii kottu arifadhu. Yeroo kamittiyuu waaqayyoo tiksee keetidha harka diinaa keetitti dabarsee si laatu. Naachistee akkami milkoofte? Abidda wayituun dhufee gubee milkoofne. Jawwee torba qabnayyuu amma jaatti galleerra akkamitti nyaachuu didamee tokko dabaladhu deema. Ati simmoo achi keessa kafaatti shaadudhaa hin dhaqi nyaadhu. Sinjal, yomi Yusuf milka, waaqayyo nama saarratti, eenyuliyyuu hin dhiisu.
galte akka milkooftee nyaachiste moo nyaachisne kana duwwaanatti dhiifama naa godhi malee mootii jawween ammaa sun dhadhaadhuma abidda buute taate bitettis jette dhadhaa abidda buute ta'eeti fuudhi deema ammas tokkotti dabaladhu inni ismu jettiin makanaarra maalabboo kanuma kottotuu sana suurreena miidhagina dhume ammas achuma keessi akkuma faaddishaa hin dhooyini maal ijoollee gudii salphinni keenyaarraa maal nyaachisera balleessera kan jedhu bichaan sirraa dhaga'uu barbaada ammaan omaayyuu hin danda'amne jawwee meeqa namni jiramee lakkaa'e afur inni amma afuritti galutti maaliif gadi deeme ammas tokko fudhu humni dabalataan aarsiif kennameera ati nyaachuu baannaan nuti si salphina waan ta'eef iyyuu salphina keenya deemiti balleessi mucicha maadhaarta maadan dhabdu yoomiyyuu malkooftu waaqayyo tiksee isaati ammoo ishii milkoofte hin milkoofne ammas salphina keenya kaayyaawee saditti galte silaa salphachuun keenya ni olumee ammas tokko fuudhe yoomiyyuu karaa kutadhee hin dheessu namti mucaanuma kana deemi nyaadhu deemi seetere maadhaarta yaadiin asumatti daaraa motorootaa ta'u hin sodaatin waaqayyoon kee rafu si mukus si eega waaqayyo tiksee keeti
salphina kiyya maalan jedhamu dhaqee ammas laa. Mee maaltuun taatiin jira mee wanti kun akkamii jawween na bira jirtus mutus jettee dhumte maal rakkinni qo'ee natti hime. Ani hin beeku yaa mootii jawween gisee boolla keessaa albaatu akkuma faandishaa xusxus jettee dhodhooti. Akkanatti nimaa dubbiin hin ta'u kan jawweetiin boossaa nutiyyuu faandishaa akkuma faandishaa dhodhouudhaaf deemnaa mee waan saadhanneetii wajjin nannee ilaalamee jawwee takitti haftana qabannee wajjin deemnamee beenume. Eenyu akka dhufee jawween yaala dhoosu laal meeqa dhiisutu jigi yaakitu hanaku gudiidhuma laala miti hiriyaara. Dhiira kan ta'e qaama dhufee jawwicha ajjeesu nan laala miti jigi yaala. Sodaati yaa mucaa waaqayyo diinota kee hundiidhaan sirraa garagalchee gata. Maayinni inni wayyaa adii uffatee bukkee deddeemu sun maayinni inuma salphanne maaltu maal ta'e maayinni gudiin hin banne kottuun bakannaasi hin deemnaa deefi kottu kai kottu hin dhaabatiin. Yaa mucaa namaa ati jawwicha amma argitee naatee sodaanne garuu jawwichi kan si nyaachuudhaaf kan sirra marsee bubbuleera. Waaqayyo garuu ergamaa isaa ergee qaareffaa diina sanii sirraa caccabseera. Qaareffaa jawwee sanii sirraa rukuteera. Situu hin argine malee jechuudha. Waaqayyo yeroo hundumayyuu seeqa. Situu hin argine malee hin dhageenye malee situu hin beekne malee jechuudha. Waaqayyo guyyaa baay'ee du'a jala si dabarseera. Waaqayyo guyyaa baay'ee balaa adda addaa jala si baaseera. Waaqayyo yeroo kamittiyyuu oolchadha. Waaqayyo yeroo kamittiyyuu of galchaadha. Dhuguma siin jedha yaa mucaa namaa. Kanaaf Waaqayyo keetiif galata galchi. Waaqayyo isa yeroo hundumayyuu tiksee ta'ee siif eegu. Waaqayyo isa sin buufne. Waaqayyo isa sin ganne. Waaqayyo isa sin daganne. Waaqayyo keetti adaraa of kenne ammallee gada fuulduraatti isaafis galata galchi. Galanni uqubaan bara baraan isaaf ta'a.